Siyaasa Keeniyaa keessatti beekamtii guddaa kan qaban hoogganaan paartii morkataa biyyattii Raayilaa Odiingaa du'aan addunyaa kanarraa boqotaniiru. Raayilaa Odiingaa dhukkuba onnee isaan mudateen Indiyaatti wal'aanamaa akka turan kan ibsame yoo ta'u, har'a ganama du'aan addunyaa kanarraa boqochuun isaanii himameera. Umurii isaanii waggaa 80tti du'aan kan boqotan Odiingaan yeroo dargaggummaa isaanii irraa jalqabee siyaasa Keeniyaa keessatti dammaqinaan hirmaannaa guddaa raawwachaa turaniiru. Keessattuu waggoottan 30 oliif duree paartii morkataa ta'uun siyaasa biyyattii keessatti dhagaamtummaa guddaa horataniiru. Haa ta'u malee filannoowwan pirezidaantummaa 5 irratti hirmaachuun morkataa cimaa ta'anis filannicha injifachuun pirezidaantii Keeniyaa ta'uu hin dandeenye. Qoodinsa aangoo taasifameen garuu akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2008 hanga bara 2013tti ministeera muummee Keeniyaa ta'uun tajaajilaniiru. Filannoo duraa taa'aa Koomishinii Gamtaa Afrikaa ji'oottan duraa gaggeeffame irrattis hirmaachuun lammii Jibuutii kan ta'an Mohaammed Ali Yuusufiin injifatamuun isaanii kan yaadatamudha. Raayilaa Odiingaan abbaa ijoollee 4 ta'uu isaas Reuters gabaaseera.